Gorsuun kiyya yoo isini ulfaate, ani Rabbi irratti irkadhe, fa'ajmi'uu amrakum, hujii dalagaa keessanirra muradha, takkaawuu hujii dalagaa keessan keessa tokko taha walit dhufa, wa shurakaa'akum, rabboowwan keessan wajji. Duuba akkina gootan wanni isin daddalaydan isinirra ballaan tayin, wahuma gootan hin dhabina. Summa qduu ilayya, gara kiyyan murteeysa, walaa tunziruuni, naafuun afatina'a je'een. Duuba ammaasoo. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فإن توليتم، amantiirraa yoo garagaltan jechuun garagaluu keessan kanarra yoo dawwamtan, duraanuu garagalanii jiranii, garagaluu keessan kanarra yoo dawwamtan, فما سألتكم من أجر، an fijaanaa kannaa isiniin hin jiru. إن أجري إلا على الله، fijaa galanni kiyya Rabbi irra malee hin taane. وأمرت أن أكون من المسلمين، ani niin dirqame, Rabbiin na dirqe islaama irraa kaniin ta'u jechuudha. Islaama irraa kaniin ta'uttiin dirqame. فإن توليتم، yoo mataa martan, yoo diduu kanarra dawwamtan, an fijaa waa naa kannaan ji'u, fijaan kiyya Rabbi irra naa jira. وأمرت، ani niin dirqame, Rabbiin na dirqe islaama kaniin ta'u jechuudha. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. فكذبوه، نبي الله نوحي خنا kijibsiisan. فنجيناه، duuba gaa xuufaaniin dhufe isa kijibsiisan. رب العالمين nuuhii kana ajaje, qophaawe, doonii markaba guddaa tolfate. Bishaan samii dachii Rabbii wali gadhiise. Bakka seenan duuba dhaban. Bakka biraatti akkas ja'a kaa'e. Akkasit duuba wal didan, itti amanuu didan. Yaa Rabbi, naa dirmadhu je'e. Rabbiin dirmatee fi فقال je'eeni, qophaawi, mukkeen magarsi, waan doonii irraa tolchitu takkaa markaba waan irraa tolchitu qophaawi je'een. Akkasi qophaawee markaba tolche. Kullii kaa kullii shay'ii irraahu kormaa dhaltuu markaba keessa naqe. Bishaan samii dachii oli gadhiifaman, bakka seenan dhaban. Sun jaa duuba Rabbiin. فكذبوه، نبي الله نوح harka darban, kijibsiisan. فنجيناه، نبي الله نوح eewalle، ومن معه، mumintoota wajji jiru, mumintoota nama 80 doonii fulkii doonii markaba keeysatti eewalle. وجعلناهم، isaan goone khalaa'ifaan, hafaa biyyaa jechu. Amma namarraa namni addunyaa irratti hafee jiru kanuma gaafa Nuuhii wajjiniin bahe. Kan Nuuhii wajjiniin bahe nama 80 askaasaa malee 80ni ni dhuman. Wanni namni irraa hafe ilmaanuma Nabiyyallaahi Nuuhii sadeeni, Haamii, Saamii, Yaafisumarraa jechu. فكذبوه، نبي الله نوح خنا harka darban. فنجيناه، eewalle gaatuuba xuufaan bishaan sanirraa eewalle. ومن معه، mumintoota wajji jiruus eewalle, namoota 33 jechu. في الفلك، doonii takkaa markaba keeysatti eewalle. وجعلناهم، warreen Nuuhii wajjin bahe san goone, hafaa biyyaa goone. وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، warreen tawhiida keenya dide, tawhiida keenya kijibsiise xuufaanitti finnee. فانظر، laalime yaa Muhammadow، كيف كان عاقبة المنذرين، booddee warra sodaachifamee ee duuba sodaatuu dhabee akkatti booda'aan ilaali. Bishaanin garqee ta'anii dhabamanii jechuudha. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Akkasin qoomii Nabiyyallaahi Nuuhi, Nabiyyallaahi Nuuhiin waan makluuqa ta'e hunda kormaa dhaltuu achi keessa baase. Baatii 6 achirra taa'an. Baatii Zulqiidaadhaan seenanii, akkasi Zulqiidaa irraa haggu seenan baatii 6tti irraa bu'an Juudiyyii irraa. Ganaa qissaan gaa Nabiyyallaahi Nuuhi guutamtee dhufuu jiraatti. Akkasitti duuba edoo gaafa san ummata kaafiraa sanii Rabbiin kan raammatu ta'e, haadha mucaa takka tan gaara hirii ol korte, ogu gaara ol korte bishaan jala ol koran. Fuutee mucaa harkaa qabdii mucaa uka kaayyette. Ukatti itti dhufan bishaan. Qonyee irra kaayyette. Qonyee irratti itti dhufan bishaan. Mataa irra kaayyette. Mataa irra itti dhufan ammaas. Akkanatti xirii ol qabdi. Ani ilaal du'a siidhaa kana ni hun yaaddu mucummaan kun haa bahuu malee. Akkasitti edoo kani raammata godhuuf taate haadha muca'aa ta ifiif kannitee mucaan haa bahu jette sani silaa baasaa jedhan jechuudha. Summa baasnaa duuba nabiyyallaahi Nuuhi boodaa ergine min ba'dihiin kun tawkiida summaa jedhaniin. Summa baasnaa ergine min ba'dihi nabiyyallaahi Nuuhi boodaa ergine rusulaa ergoowwan hedduu gara ummata isaanii jechuudha. Fajaa'uuhum duuba ergoowwan kun ummata isaanii dhufan bilbayyinaatii toohida dhugaatiin itti dhufan. Famaa kaanuu liyu'minuu ergoowwan kana dhugoomsoo hin taane. Famaa kaanuu liyu'minuu ergoowwan kana dhugoomsoo hin taane. Bimaa kazzabuu bihii waan ergoowwan kana kijibsiisanii jiraniif min qabluu isaan dura gaafa Nuuhii faafa. Kadhaalika huunnoo akkuma warreen dabre sun goonfinetti naxba'u alaa quluubil mu'tadiina qalbii warra haqarraa tarkaanfatu jallaa hunda akkuma warra dur goonfinetti qalbii isaanii haqa beekuurraa haqa dhagayuurraa goonfinee jechu. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ثم بعثنا eega nabiyyoowwan hodduu saniitii ammaas ergine min ba'diin kunis tawkiiduma summaa jedhanii nabiyyoowwan hodduu boodaan ergine nabiyyallaahi Muusaa fi Haaruun ergine gara Fir'awnaa fi jam'aa isaa jechu. Nabiyyallaahi Nuuhiin hogguuniif immoo ummanni isaa halaakame, ee Nuuhiis duniyaa irraa deeme, nabiyyoota hodduu warra Banii Israa'il kana irraa erge. Ammaas nabiyyoowwan hodduu san boodaan Muusaa fi Haaruun ilmaan haadha abbaa kana ergine jedha. Gara Fir'awnaa fi gara jam'aa isaa bi'aayaatinaa toohidaan ergine, bi'aayaatinaa gidiroowwan keenyaan ergine. Fastakbaruu, Muusaa jala deemuu irraa boonan, fastakbaruu, haqa fudhachuu irraa boonan, wakaanuu qawman mujrimiina, ummata kaafiraa tahanii jechuudha. Namni kibrii goonaan wanni haqa nama dhoorku kibri. Aaya. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. فلما جاءهم Hogguu warreen Fir'awnaa fi qoommii isaa kanatti hogga dhufe al-haqqu Qur'aanni tawhiinni Rabbi bira hoggotti dhufe qaaluu ja'an inna haadhaa Muusaan kuni inna haadhaa takkaahuu eega duutan boodaa kaataniin kuni la sihrun mubiinun falfalaadi falfala gurgudda jedhan jechuudha. Falammaa jaa'ahumul haqqu tawhiinni hoggo Fir'awna fa'aa dhufe min indinaa ja Rabbiin nu bira hoggotti dhufe Qaaluu Fir'awnaa jammaan Fir'awnaa je'an, Muusaa fi Haaruuniin je'an, Inna haadhaa la sihrun mubiinun je'an. Kitaabni haqni inni dhufeen tawhiinni kuni falfala gurguddaa je'an. Takkaahuu kitaabni Muusaa Tawraan kuni falfala gurguddaa ajaa'ibaa je'an. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساعرون. قال موسى نبي الله موسى فرعون جماع فرعون تيني أتقولون للحق سن توحيد خناني كتاب خناني فلفل جتني أتقولون للحق سحر جتشوبا إسن قرآن توحيد خناني فلفل جتني بو lammaa jaa'akum hogguu isinin dhufe falfala jettaniini. Asiirun haadhaa kun achii kaaba. Kun imma falfala walaa yuflihu saahiruun khabiirri waa falfalu hin milkaa'u jechuudha. Asiirun haadhaa amma toohida kanaa falfala haqa kanaa falfala warri waa falfalu hin milkaa'u beekkadha hin milkooytanii haya. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. قالوا فرعون في ومن معه جان فرعون في جمان فرعون جان أجيتنا يا موسى أتنت دفته لتلفتنا نغرقل شوف دفته عما وجدنا عليه آباءنا. Aadaa heera abboottii teenya irra garre, shirkii abboottii teenya irra garre sanirraa nu garagalchuu dhufte, akkuma amma namni keenya ulamaan ji'u. Watakuuna lakumul kibriyaa'u fil ardi, laal isin lamaanii mootummaan takkaahuu darajaan Masrii keessatti akka taatuuf nu dhufte. Wamaa nahnu lakumaa bimu'miniin, nu isin lamaan kana itti amanoon taane, dhugoomsoolleen taane jedhani. Qaaluu ni jedhanii Fir'aawnaa jammaan Fir'aawnaa, ajiitanaa yaa Muusaw, nu dhufte nu garagalchuun nu dhufte, aadaa heera warra keenya irra garre, shirkii warra keenya irra garre, qabrii qubbii gabbaruu warra keenya irra garre tana iddoo jettu irraa nu dhorkuudhaa dhufte. Watakuuna lakumul kibriyaa'u fil ardi, biyya keessatti boonni takkaahuu mootummaan takkaahuu ol tahummaan jechuudha. Ol tahummaan isinii ta'uudhaaf nu dhuftanii. Wamaa nahnu lakumaa bimuminiin, abadan nuti isin lamaan hin dhugoomsinu jedhanii. Amma namni keenya kaatee yoonii fi shirkii irraa dhoorkite, moyluuda faa irraa yoo dhoorkite, qabrii qubbii gabbaruu faa irraa yoo dhoorkite, ammoo nama ulamaa yaammachuu irraa yoo dhoorkite, ulamaa qodhaa godhuu irraa yoo dhoorkite, dirmachuu irra barbaaduu irraa yoo dhoorkite, gargaarsa warra du'e irraa barbaaduu irraa yoo dhoorkite, isaanii qodhaa godhuu irraa yoo dhoorkite, wahaabii jedhaniin, warra bida'aa jedhaniin, kan aadaa dur nama dhoorkuu jedhaniin jechuudha. Maalumaan wal fakkeesse? Aadaa kaafira dabreetii fi aadaa wallaalaa keenyaa ajaa'ib, akkuma tokko fakkaatan jechuudha. Haya. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. وقال فرعون نجي دوبا ائتوني بكل ساحر عليم، kulli nama falfala beekuunaa walit qaba'aa. Nabiyyallaahi Muusaa kana mee maaliin si erge jennaan, ulee isaa gugadhiise, jawween maska taate. Akkasuma Fir'aawnatti afaan banti. Inni immoo girgiddaa gubbaa jira, hidhii jalaa kanuma girgiddaa irra keessee taan akkasii isa gubbaa kuchifte. Akkasuma hoggaa sarrifatee hafuura gadhiise. Eega guyyaan sun hafuura gadhiise, hafuurri inuma taa'uuf dide. Hogguu hafuurri taa'uuf dide, ka'ee gaayyaa baase. Hafuura sagalee tanaaniin habarase jedhee. Hogguu nifi jalaan barbar barbar jiru gaayyaa kana barbar itti godha. Awwali nama dura gaayyaa baasee Fir'aawnaaf baaseedha. Amma jam'aan gaayyaa gad hin dhiifnu ji'u nu jam'aa Fir'aawnaa jechumaa bara. Akkasitti duuba waqaala Fir'aawnaa inni je'ee egaa gidiraa Nabiyyallaahi Muusaa ta arku tanarraa je'e, anis naa wali qabaa naa koottaani kullii nama falfala beekuu naa fida. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما جاء السحرة، خبيروتين فلفلا يوغو dhufte، قال لهم موسى، موسaan kabirroottiidhaan akka jedhe، ألقوا ما أنتم ملقون jeen, waan darbitan darba. Amma qissaani gabaabsigaa quraannini. Akkasitti hoggaanii fi kabirroottiin walin dhufte, edoo walitti hin dhufin ballama godhatan, gizee waaree ballama godhatan, dirreedha walin dhufuu ballama godhatan. Hogguu walit godhatan, kabirroottiin gaala 600 feete, muka ulee qaqalloo muka kanaa fi haada fa'ina gaala 600 fidanii, dirree rabbii tana bal'isanii, udaan sibiilaatti dibanii, aduu waareetis itti dhaabbattee, ija namaatitti falfala qara'anii, wanni mukaa fi haada jiru kun jawwumatti taate jechuudha harkaa namaatti. Inni ni Muusaa irree jawwe fideemi. Akkasitti ija namaa falfala qara'anii, haaddanii udaan sibiilaa dibanii, mukkeenii wajjiniin ammoo egguu ija namaa falfala qara'an, jawwuma xixiqqoo tana dachii rabbii guute. Akkasit duuba gaa ألقوا ما أنتم ملقون, abbaan haqaa booda eeggata je'ee, Nabiyyallaahi Muusaan mee isin dura darbaa je'een. Akkasit dirree tana, dachii tana hunda jawwee godhan. Akkasit Muusaan kasaa sun gadhiise. Yoo laalte khazraanii, hoggu deemtu immoo maska ajaa'ibaati. Akkasuma jawwee san hunda nyaattee fixxee gara Fir'aawnaa deebitee akkasii afaan itti bante. Dhagaanlee liqimsite jedhe. Galalawii dhagaan garaasii keessa galalaw jiru ni dhagayan jedhe. An fariiranii haa. Gidiraa Nabiyyallaahi Muusaa jedhaniin. Kulli nabiyyoota gidiraan isaanii hammuma jiruu isaaniiti. Gidiraan ammoo Nabi Muhammad إلى يوم القيامة. Maaliif? Gidiraan isaa quraana kana. Quraanni kun hafuun guyyuma qiyaamaatti hafa. Hamma guyyaa qiyaamaan gidiraan Nabi Muhammad numa deema. Khabiirri bakkuma jirutti hin milkaa'u jee. Khabiirri qarxaasa godhu inuma bakka jirutti hin milkaa'u jee jechuudha. Khabiira booda galee qarxaasa godhu hin ta'inaa. Haaya. Falammaa ja'a saaraa khabiirrottiin dhufnaan qaala lahum Muusaan akka jeen darbaa mee waan darbitan darba. Falammaa alqoo woggu darban qaala Muusaan ni je'een maa ji'tum bihi sixir wanni isin dhuftaniin awoo falfala jeen. Inna Allaaha sayubxiluhu Rabbiin falfala ni balleeysa je'een. Inna Allaaha laa yuslihu amala almufsidiin dalagaa warra waa falfaluu ka dachii Rabbii falfalaan balleeysu inuma Rabbiin hin tolchu je'een. Tanaafu amma dalagaan kabiira waa falfalu inuma hin toltuu bar. Inuma isumaa jibbamaa bar. Warruma amma waa falfala godheefii biraa gad bahe kanumaa dhagaan gad bahee ari'aa bar. Falammaa alqaw waggu darban duuba dila falfalaa san dila jawwee san qaala Muusaa nabiyyallaahi Muusaan ni jee maa ji'tum bihi sihru wanni isin dhuftaniin falfala umuurun khawaariqu lil'aadati takuunu cinda aqwaalin wa af'aalin yumkinu mu'aaradatuhaa bimithlihaa fahiya haraam ka jedhan inna Allaaha Rabbiin falfala ni balleeysa Inna Allaaha Rabbal Aalamiinaan dalagaa warra waa falfaluu hin tolchu. Duuba hoo. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق Rabbiin toohida isaa ni qubsiisa dhugaa godha. Bikalimaatihi tahiidhaani dhugaa godha. Walaw kariha almujrimuuna edoo kaafirri jibbuu jechu. Eduma jallaan jibbu. Ee kaafirri jibbu kunoo akkanuma diin isaa addaatee bakka gayaa jira laal. Wayuhiqqu llaahu lhaqqa Rabbiin dhugaa ni qubsiisa toohida isaa ni raggaasisa bikalimaatihi tahiidhaan ka walaw kariha almujrimuuna edoo kaafirri jibbu haya. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. يقول تعالى ربي كجو فما آمن لموسى نبي الله موسى تنمن وهركن كنني إلا ذرية جولة تكملت اللي يرى Illaa zurriyyatan joollee min qawmihi qawmii Muusaa min qawmihi oo min qawmi Fir'awna jedhaniin lachuutiif damiirri taha walaakin irjaa'u damiiri ila alqariibi oolaa jedhaniin Muusaa yoo deebisan irra gaarii jechuudha. Famaa aamana li Muusaa nabiyyallaahi Muusatti hin amanne joollee takka malee warra isaanii irraa kan taate ala alaa khawfin min Fir'awna maal jette? Banu Israa'el kan hin amanin ni hafe yeroo sani warri Eenyu? Banu Israa'el achi jiru Gibxi keessa kan Warri Bani Israa'el yoom waa amananii huwa? Warri Muusaa bira jiru yeroo sani. Warri Bani Israa'el hin amannee bar. Hamma xiqqaa tokko amane malee gaafa laga ce'an sunu isaanumaa kaafiraan laga ce'anii bar. Amma irra jira Masri jiranii yeroo Haaya. Famaa aamana limuusaa nabiyyallaahi Muusatti hin amanne. Ijoollee takkaa warra isaaniiti itti amane. Sodaa Fir'awnaatiif itti amanan. Ifii jam'aa Fir'awnaa soda'aaf. An yaftinahum isaan jallisuu. Wa inna Fir'awna Fir'awnaan la'aalin fil ardi. Masrii keessatti wasana dabra. Rabbummaa himatu'uun. Wa innahu lamina almusrifiinaan lamina almushrikiina Fir'oownaan kuni mushrikarraahi. Duuba hoo. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Duuba Nabiyyallaahi Muusaan dargaggeeyyii ijoolleen ma amante tanaan maal ja'a? Waqaala Muusaan ni jedhe, yaa qawmi yaa warra kanana, yaa ijoollee tanana, in kuntum aamantum billaah, yoo dhugumaan Rabbi akka amantan taatan, fa'alayhi tawakkaluu isumarra irkadha, Fir'awna isin hin dhaqqabu jedhan. In kuntum muslimiina yoo qaalii Rabbii jala ka deemtan taatan la. Waqaala Muusaa nabiyyallaahi Muusaan akka jedhu, yaa qawmi yaa ummatana, In kuntum aamantum billaah yoo ka Rabbitti amantan taatan isumarra kaayyadha. In kuntum muslimiina warra qaalii Rabbii jala deemu yoo taatan. Aamantumiin keeysa muslimiinaan zaahira jechu. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. فقالوا ja'an joolleen ummanni amane kun ja'an alallaahi tawakkalnaa Rabbirra kaayyanne. Rabbanaa yaa moo amrii keenyaa laa tajaalnaa nun godhin fitnata lilqawmi zaalimiin laa qoomuma kaafiraa tanaahu warra daransuu jallisu akkami jennaan hoggayyuu yoo isaanummaan mirga harkatan karaa haqaarra jirra tanaafi mirga harkanna jedhanii kufrummaa keessa jabaatan. Ummatuma kaafiraa kanaahu daransuu warra jallisu nun godhin. Ma'anaa isaati ta dhugaa ta duraati. Laa tajaalnaa nun godhin fitnata lilqawmi zaalimiin qoomuma zaalimaa kanaahu warra daransuu jallisu. Akkami jennaan yoo hoggayyuu islaamnummaan cabe, yoo hoggayyuu islaamnummaan jalate isaan islaama qaqqabu kuni nu haqarra jiraa yaadaniiti daransuu jallatan. Takkaa hoommoo laa tajaalnaa nun godhin fitnatan mokkoromoo nun godhin lilqawmi zaalimiinaan warra qoomiin zaalimaa mokkorte fitinaa gootu nun godhin injifamoo nun godhin jechuudha. ونجنا ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ونجنا نؤي ولطلقة نؤي ولأمة كافرة. أقسم يا ربي ونجنا أما نؤي ولي بطلقة نؤي ولي من القوم الكافرين أمة كافرة. آية. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وأوحينا يا رب العالمين أن بيسفنه قال موسى في هارون بيسفنه وبليس هارون وقلنا جنة أن تبوأ لقومكما غندغيسني قبيسا بمصر مصرة بيوتا منن وجعلوا بيوتكم منن كيسن قنا قبلة قبلة غرقل قنا بيت المقدس قبلة دافسي بيت المقدس ما غرقل شا فرعون آي تقبوني صداتنيمي منما في بيت المقدس تجتقد. وأوهينا بيسفني قرى نبي الله موسى في وبليس هارون كان بيسفني وقلنا جتشو أني غنا مفسرانا وقلنا جنة أن تبوأ لقومكما غندخيس ور بني إسرائيل قبيسا مصر منين قبيسا جتشو منين ججارا وجعلوا بيوتكم منين كيسن قلتنا قبلة جتشو مسجد ما هو قلتنا قبلة جتشون بيت المقدس مقرق الفرد ما آياتات منما هو مسجد قلتنا صدا فرعوناتي منما خيسنو خم بيت المقدس قرق قلتنا واقيموا الصلاة خيسن دابا صلاة نساني لاما عصر ما في صبي واقيموا الصلاة وللدابا وبشر المؤمنين جعل ربي محمد وبشر المؤمنين محمد ومؤمن تودا قمتشيسي جعل ربي صلاة وردر لامما صب ما في عصر ما سني أماس ركالا ملاما صلاة وردر شانتم يوقف إنجان من أمة محمد قبل نزوله إلى الأرض جانين صلاة أمة محمد قمدرا شانتم من سنو دچي رقدم بوني ادوما دچي رقدم بوني اچمو علي ربي نور راوچ قرين نما اقا جمبا صلاة وردر وقجان ولا بني إسرائيل سين دوانغر قد رسل آية. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم وشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. يقول موسى نكجو وقال موسى نبي الله موسى ربي نكج ربنا يا ربي إنك آتيت فرعون أتي فرعون في جمع فرعون أتي خنته زينة ميداغ دنيا وان دنيا تربي رب الإسلام وأموالا هريدا جرو دنيا كنته ربنا يا ربي هابي يخرا راجل سني فيه جانبا يا ربي خنو تبلفته يا هري يا إلماني يا فيا يا نجايا وان نمني بربادو هند تبلفته ليدلوا جل سني في جان خرا خير ربي يا جل سني في يا رب ربنا اطمس يا ربي حق على أموالي موري ثاني حق تقاو جيجيري لغا غرغل أقسم هورين ثاني بكا جروتي لغمته. Washdud alaa quluubihim, qalbii isaanii goggoysi, jabeessi. Falaa yuuminuu, silattuun amananii hamma azaaba laaleessa arkanilla. Akka jedhu Muusaan: yaa Rabbi, innaka Fir'awnaaf kannite, jammaa Fir'awnaatii kannite, miidhaga jiruu duniyaa hunda, horii jiruu duniyaatti kanniteef. Yaa Rabbi, haa biyya jallisaniifi, yaa Rabbi, haa biyya jallisaniifi, ummanni itti laallatee yoo karaa Rabbii hin jiraatin oggaasumaahuu quufni jira jedhanii haa karaa isaa qabatanii bakkana gootaa jedhan. Yaa Rabbi, haqi horii isaanii, haqi aslii isaa irraa, haqi dhagaggaragalchi jechu. Washdud, qalbii isaanii goggoysi, silattuun amananii hattaa yarawul azaaba alaliima, azaaba laaleysaa hamma arkanii. Akkasit duuba hoggaana bishaan baharul qulzumitti cufti isaanii baharul qulzumitti hogguu as dhuman, faqaala Fir'awn, akka jee: aamantu billadhii aamanat bihi banu Israa'iila je, Rabbi warra bani Israa'il malee hin jiruu dhugoomsee je. Yoggu sakaraata arke namni, hoggus amantiin hoggu sakaraata arkanii takkaawuu eega aduun gamanaan as deebite hisaaban seentu amantiin taatu. Malaku Jibriiliin hogguusumaawu horofa bahara keessaa fuudhee afaanii haqa jedhe, akka rahmanni Rabbii isan dhaqan waan isaan godhe beekan. Haya. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. قال الرب، دوب ربي نجي نبي الله موسى نجي: قد أجيبت دعوتكما، أبو خدان كيسان lamaan qeebalamte jee. Horii isaanii dhagaan godhe, isaanillee halaak, qalbii isaanii goggoysi jee. قال ربين akka je: قد أجيبت دعوتكما، خدان كيسان lamaan qeebalamte. فاستقيما، isin teessanumaa diriira. ولا تتبعان، isinummaan hin deemina. سبيل الذين لا يعلمون، karaa jaahilaa, karaa Fir'oona, karaa jam'aa Fir'oona hin deemina. Shirkii jalan deemina, kufrummaa jalan deemina, aadaa jalan deemina, isinummaan diin irra diriira. الله سبحانه وتعالى أعلم.